icciitii amma nu gaheen wanti Saaroon Joosii fi Boonii gidduutti adeemaa jiru gara lubbuu wal gaaga'uutti darbaatii jira. Wanti akka salphaatti sooshaal miidiyaa gubbaatti ilaalle itti qoosnee dabarru kun booda gara lubbuu nama gaaga'uutti gaafa darbe garuu gaabbii taati. Dhimma kana gadi fageenyaan qorachuuf wanta duuba jiru ilaaluun baay'ee barbaachisaadha. Egaa akkuma beekamu guyyaa kaleessaa kaasee dhimmi Saarii Joosii fi Boonii ijoo sooshaal miidiyaati. Kanaanis wal qabatee wantoota yeroo jaalalaa godhaniin wal doorsisaati jiru. Wantoonni isaan ittiin wal doorsisan immoo hanga lubbuu wal gaaga'utti waan nama geessisudha. Egaa dhimmoota isaan ittiin wal doorsisan qulqulleessinee qabannee dhufneerra. Kun qubee miidiyaadha. Qubee miidiyaa sabiskiraayib, laayik, sheer gochaa hanga dhumaatti qophii keenya faana yoo buutan icciitiiwwan Joosii fi Saarii gidduu jiru amma immoo Boonii dabalatee isaan gidduutti adeemaa jirutu jira. Kanammoo gara sooshaal miidiyaatti fiduudhaaf wal doorsisaa jiru. Yeroo hedduu wanti sooshaal miidiyaa kanarratti barame yeroo nagaa walitti qoosum yeroo du'aa immoo walii boo'utu barame. Kun garuu sirrii miti. Namni tokko osoo lubbuudhaan jiru walii birmachuu wal qaqqabuun baay'ee barbaachisaadha. Akkuma isin argitan Saariin boo'aatii jirti. Maaltu immoo ishii boochisaa jira jechuun keessan hin oolu. Dhimma kana kan jalqabes ishiidha jedhu namoonni baay'een. Yeroo jaalalaan waliin jiran suura kana maaliif maxxansine amma garuu maaliif suuricha maxxansitee kan jedhan ni dubbatu. Dhimma kanarrattis waan qulqulleeffanne qabna. Saaroon hiriyaa Joosii waggaa 5 olii yoo taatu Booniin immoo haadha manaasaa har'aati. Egaa Saaroon jaalala keessatti nan ganame jettee kan dubbattu suuricha amma maaliif gadi baasuun barbaachise jennee yoo gaafannu isatu madaa kiyya tuttuqaa jira, naa barreessa, naa bilbilaa, boqonnaa na dhoowweem waan baay'ee na yaadachiise jette. Kanaaf immoo akka inni narraa dhaabbatuu fi gantummaa inni narratti raawwate namni akka beekuufan gadi baasee jetti. Egaa suura sana ishiin gadi baasuu hordofe ishuma mataasaatti amma waan rakkoon dhufe fakkaata. Booniin immoo haadha manaan Joosii har'aa kun immoo viidiyoo ati qabduun gassii baasaa jechuudhaan Saaroon doorsisaatii jirti. Viidiyoon Saaroon qabdu kunoo maalidha? Viidiyoo akkamiitiin nama biraa waliin immoo Joosii waliin qabdii kan jedhanis namoonni yaada isaanii kaasaati jiru. Dhimma viidiyoo Saaroon ittiin doorsifamaa jirtuun wal qabate. Viidiyoon Saaroonii fi Joosii yoo gadi bahin isaan lamaanuu waliin salphatu waan ta'eef Saaroon miidhuutti akka Joosiinis hin miidhamne kan jedhan dhaamsa isaanii dubbachaati jiru. Dhugaa dubbachuudhaaf Saaroon jaalala keessatti miidhamuu dandeessi, cabuu dandeessi, akkasuma Joosiin cubbuus irratti hojjechuu danda'a. Booniinis immoo irraa fudhachuu dandeessi ta'a. Haa ta'uuti garuu waan darbetti gaabbaniin waan yeroo jaalalaa waliin godhaniin wal gaabbisiisuun akkasuma wal miidhuu fi wal madeessuun barbaachisaa natti hin fakkaatu. Jaalala keessatti iyyuu kan isaan wal madeessan gahaadha. Amma immoo suura hin taanee fi viidiyoo hin taaneen wal doorsisu. Kanaanis wal doorsisanii hanga lubbuu walii balleessuutti walitti deemuun barbaachisaa miti. Haa xiqqaattu gaarummaan jaalala keessatti waliin dabarsan ilaalamuu qabdi. Garuu amma kun ta'aatii hin jiru. Faallaa kanaatu adeemaatii jira. Faallaan jaalalaa jibbamaa akka jedhan jibbi immoo deemee gara wal balleessuu fi wal miidhuutti deemuu hin qabaatu. Egaa wanti ta'e ta'eera, garuu immoo ijoollee kana gidduutti waan deemaa jiru sooshaal miidiyaadhaan ho'isanii walitti kakaasurra qabbaneessurratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Ijoolleen kun sadanuu yoo jiraatan barbaachisaadha malee dhabamsiisuu irratti duuluun barbaachisaa miti. Haa ta'uuti garuu gamaa gamanas qorachuun baay'ee gaariidha. Saaroon qofatu jaalala keessatti miidhamee jechuun hin danda'amu. Sababiin isaa sababiin Joosiin intala kana dhiiseefis immoo sirriitti qoratamee bira gahamuutii qabaata. Jalqaba wanti nuti gochuu qabnu sababa adda ba'uu isaanii sirriitti adda baasuun barbaachisaadha.
waanuma joosiin jedhe qofas dhaga'uun sirrii miti. Akkasuma waan saariin jette qofas dhaga'uun sirrii miti. Akkasuma kan booniinis jette sirriidha jechuun sirrii miti. Kan sirrii ta'u qaamolee sadan kana mararraayyuu yaada fuudhanii abbaan rakkoo eenyu akka ta'e adda baasanii hanga abbaan badii adda hin baanetti namuma tokkotti murteessuun barbaachisaa miti. Egaa jaalala keessatti inni tokko gaafa miidhu inni tokko miidhamuun waanuma jirudha. Bara kana keessa immoo wanti baay'ee na ajaa'ibu tokko yoo jiraate isuma namoonni bara kana yeroo jaalalaan waliin jiran waan jibbi dhufutti hin fakkaatu. Waan hin malle waliin godhu, suurota safuu hawaasaa cabsan waliin ka'u, akkasuma immoo viidiyoo ilaaluuf nama jibbisiisu fa'aa wal waraabuu jalqabani. Kanas faranjii irraa dhaalani. Egaa immoo jibbi dhufeen jaalalichi dhumeen booda immoo ittiin wal doorsisu. Viidiyoo kana gadi hin baasam, uummata keessaa cabdaa hin salphattam, gaafsan immoo lubbuu kee atuu ni balleessitadhanii ittiin wal doorsisuun baramaa ta'aa dhufeeti jira. Egaa kun hanga yoomitti itti deema jechuun baay'ee rakkisaadha. Wanti viidiyoo wal waraabanii itti wal doorsisuu baramaa ta'aa dhufus namoonni keenya waan irraa baratan hin fakkaatu. Guyyaa guyyaan dhimmuma kanatu adeemaati jira. Viidiyoo wal waraaban malee akka hin malleen suura waliin ka'an malee jaalalli ni ibsamu moo waan saayyuu anaaf naa galaati hin jiru. Jalqaba of eeggachuudha malee erga wanti tokko ta'een booda immoo boo'uun barbaachisaa natti hin fakkaatu. Kan darbeera warri duubaan dhufu irraa barachuutii qabaata. Amma immoo waa'een booniin saaroon doorsisaa jirtu kun namoonni baay'een viidiyicha nuu ergaa karaa keessaa jedhanii gaafachaatii jiru. Namni keenya maaliif salphina walii akka eegu hin beeku? Maaliif qullaa wal dhaabee qullaa wal ilaaluusaa hawwu annaaf hin galu? Silaam mucayyoo kanaan dhiisi jedhamuu qabaata malee gadi baasim viidiyicha ilaalla jechuun sirrii miti. Osoo dhugumattuu mucayyoon kun joosii wajjinis haa ta'u kan biraa waliinis haa ta'u nama biraas haa ta'u viidiyoo qabaattee yoo gadi bahee mucayyoon kun lubbuu ishii balleessite gaabsana moo sin gaabbisiisu? Gaabsana hin gadditu. Maaliif ree har'am gaafa namni lubbuudhaan jiru waan lubbuu isaa balleessisuu danda'u maaliif goona? Namni sun immoo yoo dogoggore nutis immoo waliin dogoggoruun barbaachisaa miti. Dhugaa dubbachuuf dhaloonni kun baay'ee dhaabbate of ilaaluu qabaata. Akkuma jaalalli jiru akka jibbi jiru sirriitti beekuun barbaachisaadha. Keessattuu shamarran keenya yeroo baay'ee hedduu ni gowwoomfamu. Waan borii isaanii dhaabbatanii in ilaalanii. Ishumarra dhiirri siifan du'aa, siifan cabaa, si malee jiraachuu hin danda'u, si malee ooluu hin danda'u ishuma jedhu ilaalu. Kun garuu sirrii miti. Jaalala keessattis immoo wal miidhuun barbaachisaa miti. Yoo walii hin taane karuma nagaa walitti dhaammatanii akkuma gaafa wal baranii gargar deemuun barbaachisaadha. Hiree walii waliin taane taanaan amalli namaa walitti hin galle taanaan jiruuf jireenyi kee wal hin simne biddeen kee wal biran jiru taanaan nagaan gargar baate akka obboleessaa obboleettii akka maatiitti akka nama wal beeku tokkotti waliin jiraachuu ni danda'ama. Sadarkaa kanatti uummatatti sooshaal miidiyaatti wal baasanii wal salphisuun sirrii miti. Wanti sun hubachuu qabdan jara kana duuba maatiitu jira. Firatu jira, obbolaatu jira, haadha jira, abbaatu jira. Nuti sooshaal miidiyaa irratti waan barbaanne jennee itti qoosuu dandeenya. Garuu haamileen maatii kanaa ni bu'am. Namni itti qaana'u ni jiraata. Ati waan hin beekneef itti qaana'uu dhiisuu dandeessa. Kanaaf wantoota nama qaanessan, nama cabsan, safuu hawaasaa waan miidhan irraa of eeggachuudha. Dhaloota waan gaarii hojjetu gochuun barbaachisaadha. Waan gaariitti nama jajjabeessuudha. Qullaa walii ilaaluudhaaf hawwuun sirrii miti. Sooshaal miidiyaa waan gaariif itti fayyadamu dhaamsa kiyya yeroo maraati. Egaa suura saariin yeroo bo'achuun gadi baasanii maxxansaati jiru. Ishinis viidiyichaan doorsifamtee bo'aa jirti kan jedhamu oduun oliif gadi deemaati jira. Garuu saariin dhimma kanarratti amma yoonaa waan jette hin qabdu. Haa ta'uti garuu dhimma kanaaf isaa bo'achuu saniin duras haa ta'u. Wanti deemaa jiru sirrii miti dhaabbachuu qabaata. Namoonnis akka isaan dhaabaniif namoonni itti dhiyaatan akkasuma sooshaal miidiyaa irratti dhiibbaa godha. Wanti darbeera kan dhufuuf mala dha'u akka jedhan
waan ofirratti akka hojjetan jajjabeessaan isin jedhaan. Kun qubee miidiyaati. Qubee miidiyaa subscribe gochuu hin dagatinaa. Miidiyaa guddaan nu barbaachisa. Qubee miidiyaarraa oduu fi odeeffannoo waayitaawaa kan argattan waan ta'eef yaada keessan immoo koomentii jalatti qooduu hin dagatina. Saarontu balleesse, Bu'ni balleesse, Joosii balleesse immoo abbaan badii eenyudha jechuudhaan ogummaadhaan madaaltanii sababa isaa waliin yaada keessan koomentii jalatti qoodachuu dandeessu. Hanga yoonaa waan waliin turtanii fi horaa bulaa deeban.